Ani ijoolleen durbaa akka kana tonkolii yaaddi jedhee assabeen beeku. Inni kaa isii amane imo irratti viidiyoo ofii ergaaf. Achumaan isiin immoo maal gooti? Karaa Facebookiitiin gadhiisti. Maakida asiin sagalee si kaa viidiyoodhaan yundoon koo qoy waluma irratti si haa dhufu wanni ta'e. Maakida nagaa qabda? Maaliif Maakida wanni biyyaa ba'e malee yoom si gani siin jedhe ani akka tasaa biyyaa ba'e ka waliin dubbanne maaliif na gante jechuun. Wanti haasa'u illee harkaa badeera gaa viidiyoo kana ergeefis achumaan isiin immoo miidiyaa irratti gadhiistiifi. Maakidaa nagaa oltee akkami jirta? Qoy Maakidaa viidiyoo kiyya maa Facebook irra baafte? Facebook irratti ijoolleetu olii oofaa miti maa Facebook irra baafte? Ani sagalee asiin sii kaa'e maa sagalee asumaan naan deebisi. Facebook irra maa baafte rabbii jedhi maali yoonni miti amma kunoo namni na kolfaa. Maakida kan hojii kee nyaadhu ati. Maakida rabbi sin dhiisu dhugaa rabbii kana rabbi sin dhiisu. Maakida ati rabbi sin dhiisu. Rabbi sin dhiisu Maakida. Yaa Rabbi arra guyyaan jimmataa yaa Rabbi iluu naa kaan yaa Rabbi shamarran hedduu jala deema iluu kiyya godhi yaa Rabbi wallaahi yoo dhugaan jimmanni haqa baate salaanni kun gartee islaamaa ta'e islaamni waan kadhate Rabbi irraa argate inshaa Allah anis iluu kiyya ta'uudhaaf abdii qaba maaliif Rabbii qaba. Aamiin jedhaafi. Aamiin jedhaafi adara. Qooda akkanaaf qoodu isa kadhadha. Jaalalatti hin qalladamu jaalalatti hin qalladinaa isin dhugaa rabbicha garuu miidiyaa irratti akka kana yeroo boossanu namni isinitti qalladu hin dhiisu laa dhiifama naa godhaa malee namni isinitti qalladu hin dhiisu. Oorotaa waan ibsishaan godhe waan ibsishaan godhetu agartani waan ibsishaan godhetu agartani dhugaa rabbichaan amantanu. Ixaana kanarraa qeequu jechuudha. Yoo deemtu deeman ganda namaa deemte. Eshi taa'ee dinnicha nyaataa jira inni. Bukkee isaa immoo mixmixaan jira dinnicha bukkee. Yeroo siin dhufte jechuudha mixmixaa sana keessa gangalchee afaan sii keessa kaa'uudhaaf. Wanti maskootii bantii ati keessa seena. Banaan isii barriin. Isiin dhufaa jirti gaa amma. Gabbaatti seentu naqumee kottaa. Cufeen deemi malee. Taa'ime. Nama hedduu jira jee. Akkumatti fuulirraa waa kanneen dhufe. Salaamu alaikum siin jiran jiran. Waalaikum assalaam salaamataa jawwabaafi. Nyaata nyaadhu. Si gurshuume? Nyaadhu bakka itti sii. Dinnicha irra sii kaa'u kabira. Si gurshuu jedhamee gurfamaa gurshi malee. Amma nagayeera. Jirti nyaadda? Si gurshuu aboo na bannaashi. Kunoo mixmixattii keessa akka kana gangalchaa jira. Isiin waa tokko hin agarre kaa. Isiin silkiidhaan kun koo rakkina guddaa fidaa jiru. Wayyoo ituun sodaadhu ituun sodaadhu. Ibsaa maal godhu? Saba. Ibsaa midhaan Wayyoo wayyoo wayyoo. Tallaan tuqara waan afaan si kaa'e. Nama birallee ta'etti si ilaaltu. Shaatolaa yaala gubadhe. Ibsa rabbi sin dhiisu tonkolii kana isaa baratte ati. Isiin immoo ka ammas ka daadoo kanaa baafachuudha jettee maal gootii hin deemaa jirti. Isiin silaan sii daadoo kanaa baafachuuf egaa. Tokko isinitti himu. Maatii jechuun elli kan nyaadha galee. Lola waan ittiin narraa deemtu. Irratti naqeera garuu inni. Irratti naqeeran. Beeka wallahi amala isii dhibee galee. Galee galee. Maal godhaa jirti isiin? Maal godhaa jirti? Hin agarre isiin waa tokko. Waa tokko hin agarre isiin amma. Olli laata yaa ibsaa. Siifin dalagaa qoyi. Wallaahi siifin dalagaa ibsaa qoyi laata. Wadhee beetu. Maalitti naqaa jirti? Maa inni? Orotaa maa inni? Marzii akka hin taane. Marzii qofa akka hin taane. Waliin makaafii jirti? Hin agarree siinii. Waa tokko hin agarree. Namni gabaabaan sinuma tankolanyaadha jennaan soban se'amman. Namni bicuu si dhaabiinsa ta'e konkolee hojjeta jedhamee jira. አንድ አማራዊ ከምታገቢና አንድ ፓኪስታኒ ከምታገቢ ፓኪስታን ይሻላል። ለምን? Paakistaanii wayyaa? ሰውዬ ለምን ያስጠይቀኛል? ለምን ይሄ ጥያቄ ለምን አልፈልግም። አንድ አማራ ልጅ ከምታገቢና አንድ እንትን ቡርማ የሚሉቸውን ከምታገቢ ውዱ ሀሬ ፈኬሰ ሂዲ አንቺ ደንቆሮ ምንድነው? እንትን ይግባብሽና አንቺ ምንድነው ሁዱ የምትይው? ማወቅ ፋጤ ወዮ ወዮ ወዮ። ኢርጎ Orotaa sargii maafan hin jibbe beektu? Ergiin viidiyoo kana argeen booda sargii baay'een jibbe bakka sargii baay'een sodaadhe. Meemee viidiyoocha ilaalaa. Bakka nagaadhumaan ol galaniiru. Inni garuu waa tokko jaallataan jiru. Jaallataan jiru. Maa inni giddiidhaan fuudhee qoy siluma. Qoy ituun fuudhin kan akkas godhe ituu furatee galee mucaa maal godha qoy? Dhugaa rabbi ituu furatee galee maal gochuudha? Fuuldura namaatti akkas godha gitee furatee galee maal gochuudha? Gaafa haadha faaxee fuute ati addunyaa gubbatti azaabul haliim hin seentu. Azaabul haliim azaaba irraa guddaa. Namitti galgala qabriitti live irratti bahee hudduu guddaa kana akkana godhu. Are you crazy? Haadha faaxee jira. Haadha faaxee xaabiitti hambisuu feet. Amma namni haadha faaxeetii fi kuullee fuudhe kuullee mucayyoo Suudii kanarraa si jaaladha naan jettu takka kuullee Riyaad hin jirtu. Namni fuudhe nama ibidda ufitti gaaza ufitti naqee kibriita ufitti shargodhe. Maali nadhoon hudduu guguddaa qaban ispoortii illee dalaganii akkamiin rabbiin ruuzuma si feesee biyya riku hudduu akka baate yaa baran. Ati immaa dhaabiitti jara hambisuudhaaf. Wanti ati baateef kanumaafi bakka waan biraatiif miti. Miliyoona meeqa jedhaan turre miliyoona meeqatti nan gurgura jedhaan turre hadha maaltu si quunname meme. Har'atti wal lolteeti moo kan itti akkas jettu? Oorotaa Habashaan keenya gizee biyya alaa ba'ee sigaa rakkisaadha ka baay'ee quufa jennaa yookiinis immoo hin sodaatu bakka nama kana sodaatiin hin qabu. Ameerikaatti wanti ta'aa jiru waan isin dhibu. Namni isteediyeemii eegu tokko jechuudha. Jara faranjii yookaan jara Ameerikaa kana akkuma marrataan mataan isaan rukutamu akka sanaatti rukutee isteediyeemii keessaa baase. What? Bro, what are you talking about, man? ይህ ሀበሻ ፈረንጆቹን ቀበቶውን አውልቆ ግርፍ አድርጓቸዋል። ነገሩ እንደዚህ ነው። በአንድ ስቴዲየም ዙሪያ የሚሰራው እዚህ ጋር የምትመለከቱት ሀበሻ የሆነ ግለሰብም በቀጥታ እነዚህ ፈረንጆች ሄደው confront ያደርጉታል። ከዚህ ባለፈም የስራ ባልደረባውንም እንደዚሁ harass ያደርጓታል። ሴት ነች ማለት ነው። በዚህን ጊዜ ታዲያ ተናዶ በቦክስ ጥጥት ካደረጋቸው በኋላ በሱም አረካም። ታዲያ አንደኛውን እጅግ አስገራሚና የሀበሻ አባቶች ብዙ ጊዜ እንደሚያደርጉትም ቀበቶውን አውልቆ ግርፍ አድርጓቸዋል። ሁሉንም እዚህ ጋር ያሉትን ነጮች ማለት ነው። ቪዲዮ በጣም ያስቃል። ቴሌግራም ቻናሌ ላይ ለቅቄዋለሁ። እዚህ ጋር community guideline ስለሚይዘው ማለት ነው። Bio ላይ ባለው link በኩል ቴሌግራሜ ላይ ገብታችሁ join ብላችሁ በቀጥታ ቪዲዮውን መመልከት ትችላላችሁ። በጣም ያስገርማል። የሀበሻ ስነ ልቦና ግን ሁሉም ቦታ የትም ሀገር ላይ ብሄድም አንድ አይነት መሆኑን ያየንበትም ነው። ተመልከቱትም። Akka inni itti tumaa jiru baay'ee. Nama nagaa argateeti malee jarri iyyuu akkam calluma jedhani qoy. Nama danu ta'anii. Wayyoo wayyoo. Biyya jaraa keessatti akka kana tumtee ati nagaadhaan hin baataa qoy amma. Namni keenya waa'ee kabajaa isaa irratti waa tokko sin dhaga'u. Dheengaddas agartanitti miti mucaa isaa gizee isiin akka sana rukuttu inni ija isii keessaa baasee oole. Gizee sanas akka kanaa tumee ture. በየመን ኢትዮጵያውያንን የሚያግቱት ኢትዮጵያውያን መሆኑ ብዙዎችን አሳዝኗል። ትናንትናው ዕለት በየመን በሻቧ ግዛት በኢትዮጵያውያን ታግተው የነበሩ 25 ኢትዮጵያ በየመን ፖሊስ በተደረገ ክትትል አጋሾቹ በቁጥጥር ስር መዋላቸውና ታጋቾቹ ነጻ ማውጣታቸው ተገልጿል። Dhagaa kaala kan ijoollee keenya qabee akka sanaa cinqaa jiru, kan maatii keenyaan birrii kennaa jedhaa jiru ijoolluma keenya. Ijoolluma keenyatu akka kanaa ijoollee rakkatte karaarraa qabanii birrii 1 miliyoona, 3 miliyoona, 5 miliyoona fiddu malee hin gadhiisnu jedhanii kan birrii harkaa nyaataa jiranu jaruma malee jara Yamanii miti jedhamee jira. Dhugaa Rabbii, yeroon kana dhaga'u baay'een ni. Dooktaroonni kaa akkuma beektanu mindaan jaraa baay'ee xiqqaadha. Mindaan jaraa hanga 9,000 wayitu kaffalamaa fi jireenya keenya wajjin kun nu ta'an jiru, nu ga'an jiru jedhanii karaarra ba'anii jiru. Akkuma isin agartan kanaan egaa taqaawamii kana kan fudhatanii gadi ba'an. ለቀጥተኛ ጥያቄ ቀጥተኛ መልስ ያስፈልገናል። Enough is enough። ሳንበላ መስራት አንችልም። 4 days left። ህይወታችን ዋጋ አለው። Sagalee jaraa akka kanaatti dhageessifataa jiru. Deebiin jaraa ammoo waan isin dhibu deebi'eefii jira. የደሞዝ እና ጥቅማ ጥቅም በሚመለከት ጥያቄዎቻችሁ 100% ትክክል ናቸው። ደሞዝ ያንሳል፣ ቤት የለም፣ ትክክል ነው። ያም ሆኖ ግን ስለ ደሞዝ ምናምን የሚጠይቅበትን ታሪክ የምትቀይር አገር ብናረጋት ስንት ሀሳብ ማፍለቅ በምትችሉበት ሰዓት ነው ይሄ ሁሉ ሰዓት ደሞዝ ደሞዝ የተባለው። ትንሽዬ ዘራለች፣ እንብላት ወይስ እንዝራት? ዘሯን ብንበላት እንኳን ለነገ ለምሳም አንጠግብም። ዘሯን ተርበን ብንዘራ Deebii akka kana nama amansiisuun deebi'eefii jira waan isin dhibu keessaa. Minaan bicuu siitu harka keenya irra jirti jedhe. Minaan ittii kana hin nyaanna moo hin facaasna? Yoo facaasne baay'atee nuu ka'a. Yoo immoo nyaanne misaadhumaaf nuun geessu jedhee jira. Abbaa gaarii jechuun kana bakka. Abbaan gaarii akka kana. Biiraa dhugsiisaa jira mucaa ofii. Biiraa. Orotaa biiraa dhugsiisaa jira mucaa ofii. Biiraa gizee kana barsiisee mucaan akkamitti haa guddatus. Gizee kana jarumti qarratsanu kana deemanii ittiin kaa'anu yoonni illee yeelloo wallaale. Bishaan se'e moo miriindaa wayii se'e? Booddeen isaa akkam ta'a mucaan kun? Yoo dheebote bishaanin dhuguu deemee biiraa kana dhuga malee. Ustaaz Mahammad Bayaan akka kanaatti fu'aad jedhanii jechuudha. Fu'aad jedhanii dabarsaa jiru. السلام عليكم أستاذ محمد بيان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muhammad Bayaan. Wanta ani nu jijjiirameera. Isa osoo hin taane isa tasgabbaayaa, isa istaayilli inni irraa mul'atu illee argaa jirta jechuu barbaadeeti. Ustaaz, hedduu sirraa bareedee, tasgabbooyitee, nama nagaa haasawa waama hundaa nama guddaa. Furuun akkana yoo ta'e. Mahammad Bayaan duraan nu beeknu kanuma. Alhamdulillah. Tasgabbaate keessa si argu. Alhamdulillah. Muhammad Bayaan ka ajandaa nu Si'uma akkoo namatu qaanii ofirraa kaasa. Jaalalli kunis qaanii namarraa kaasa, beektu miti. Jaalata akkana shitoo. Maal jennu kana sanarraa kaasa. Alhamdulillah. Booddee garuu waan sana yeelloftu. Dargaggoota hin fuudhin immoo bultii halaala fuudhaa malee qilleensa miidiyaa irraa hin fuudhinaa. Hin gaaffani kaa, beeku kaa waan kana. Bultii teessan Miidhaan namarraa hin fidu beeku. Baasinaa, jaartii teessanii illee miidiyaa irratti hin baasinaa jedheetan gartee dhaamsa dhaamaa. Ta biraa, completely jireenya kan kee miidiyaa irraa buustee jirta ammaan tana. Gama biraatiin ammoo atillee miidiyaa ajandaa fi wama hunda keessaa baatee barsiisummaa keetti deebitee. Kabaja amantii teetillee eeggattee akka haala dur hunda dhiiftee Amma faa jedhani. Kanaaf gammachuu Amma faa jedhaniiru. Ani gammachuudha tun alhamdulillah, jireenya kiyya lafatti gabbuusee nagayaan bultii tiyya jiraachaa jiraachuun kuni fedha Rabbiiti, Rabbiif galanni haa gahu. Kanatti aansuudhaan immoo baga Hararitti wal garre jechuu barbaanneetu. Yaa, anillee magaalaa Harar dhufee osoo sin argin deemuu jechuun waan yaadamuu miti. Kanaaf obboleessa kiyya, anillee waan isin jedhu, haala gaariirra jirta, bifa bareedaa agarteemi, tasgabbii jireenya gaariirra jirta. Rabbii ol si haa dhaabu, bifuma kanaan itti fufi, tasgabbii kan kee kun namoota biraatiif illee fakkeenya siin jaa, galatoomne. Jaalalli koo baay'ee qaanii namarraa kaasa, dhugaa Rabbi. ሲለያዩ ሲጣሉ ደስ ብሎኛል። ምክንያቱም እኔ ፈልገው ነበር በቃ። ከዛ ተለያዩ የሚለውን አየሁ ሰሞኑን። Mucattiin kun mucaa kana jaallattee? Hoorotaa. Hoorotaa, ቆይ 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 ቆይ, akkanatti ilaalla iyyuu. እሺ። እነሱ መለያየታቸው ለእነሱ ክፋት ሊሆን ይችላል፣ ግን ወላሂ ለእኔ Siifoo እሺ አላህ Rabbi መንገድ ነው የከፈተልኝ። Karaa sii bane በቃ jaalala kee ibsachuudhaaf. ምናልባት እሱ ከእሷ በመለያየቱ ተከፍቶ ሊሆን ይችላል። እኔን ክፍት ይበለኝ፣ ግን እኔ ደስ ብሎኛል። ደስ ብሎኛል። በቃ አሁን ይህን ቪዲዮ ልሰራ የተገደድኩበት ነገር ቢኖር የእሷና የእሱን መለያየት ሳይና የመጨረሻችን እንደሆነ ሲገባኝ ነው። እና በጣም ነው የምወድ። እሺ ባዬ። ኢሳም፣ ኢሳም፣ በጣም እወድሃለሁ እና አንተን ማግኘት እፈልጋለሁ። ኪሳራ። እኔ ካንተ ጎን መሆን እፈልጋለሁ። ኪሳራ። Like በቃ ተረዳኝ። Moo isiidhaafis makiinaa bitee እኔ ከማንም ጋር ሌላ ግንኙነት የለኝም። በቃ እኔ ልቤ ከዚህ በኋላ በህይወቴ ውስጥ ላይ የእውነት የኔ የምለው ሰው እንዲኖረኝ እፈልጋለሁ። ብዙ ሰዎች ሊኖሩ ይችላሉ ከአጠገቤ፣ ግን እኔ ከእውነት ፍቅር የያዘኝ ከሱ ነው። ከሌሎች ጋር ሁኜ ሌላ የሚወድሻል Maakida, ati maal taate? Qoy, jaalalleetuu qabu sanniini kaa hidhachuudha jala geeyyee, ati immoo dhuftee jalaa balleessuudhaafi. Qoy, jireenyi kee maa inni? Ati jireenya namaa balleessu dhuftee? Maakida, Maakida, maa inni? Qoy, rakkin. Maakidaa, nagaa oltee, akkami jirta? Qoy Maakidaa, viidiyoo kiyya maa Facebook irra baafte Facebook? Maakida, waan akkasii rabbumtiin jaallataa amma. Maakida, dhiisi, dhiisi waan kana. Maakida, sin baasu, karaan kun sin baasu, dhiisi Maakida. Yeroo amma yeroo kana keessatti namni karaa ni deemaa jiru hin beeknu, bakka. Calluma jennee teenyeetti kolfina malee waan barbaadan haa ta'an. Nu maaltu nu dhibe? Yoo barbaadan achii waliin haa ta'an, yoo barbaadan waliin haa ta'an, nuun dhibu bakka. Nu teenyeetuma jara laallee jechuudha. Jaratti kolfi. Akkas akkas jedha, sagantaa keenya gara dhumaarra gahaa jirra. Sagantaan keenya har'aa asumatti dhaabbatu. Sagantaa baratamoo walitti dhufnutti miimii jirra, hamma eewwanaa anaa wajjin turtanii as jedhame mi'aal tokko.